Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fayyaa kabajamoo gaafii teessan irratti hundaa'ee har'as dhiyaannee jira. Baga Rabbi waliin nu deebise. Akkasuma warri maatii taatan gaafii fi yaada qabdan nu dhiyeessa. Warri maatiin ta'inis maatii ta'a. Waan haaraa waan babbareeddu akka isin dabarre. Har'a dawaa ajaa'ibaatiin isinii dhufe. Sa'aan azaanatti dhiyaatte gaa'ee nutti azaanee asuma achumarra dhaabbanna. Akkasitti nama harki gubate daa'imman harki gubate daa'imman yoo ibidda qabatee harki gubate namnis yoo bishaan irra gad naqamee gubate takkaa girgiraa irra naqamtee gubate deeyima deeyima fallaana tokkoo fi vaasiliin fallaana tokko waliin laaqee ganamaa fi galgala itti diba akka ganaallee bikka sanitti wanni milikkanni madaa'uu isaa irratti hin hafnetti fayyaa jechuudha. Coruma isaa ka duraanii deebi'aafii jechuun mujizaa Rabbii irraa fatta ajaa'iba. Kanaaf akka deemaa fi vaazilii walii laayixanii fayyadamtan isin gorsine dhibeelee armaan olii tana irratti yaada qabaattanis nu gaafachuu dandeessanii dawaa isaa lamaan kana vaaziliin deema walqixa maankaa takka takka gootee akkasitti waliin laayixee ganamaa fi galgala itti dibda yoo daa'ima taatee ka gubate yoo nama guddaa taates ka gubate. Akkasitti inshaallah gaafii biraatiis haaluma kanaatti deebinee isinii dhiyaanna yaada qabdanii fi gaafii qabdaniis nu dhiyeessaa isin jenna. Nagaa waliin haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh.